Seenaa gabaabaa fi hojiilee duukaa bu'ummaa guraandhala 24 bara 2017 irraa kaasee haga ammaatti eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot hojjetan. Waggoota 80 dura bara 1934tti naannoo Tigraay bakka Egziyaadaraa jedhamtutti dhalatan. Maqaa duraan Abbaa Takla Maariyaam Asraat jedhamu. Akkuma daa'immoota warreen kaanii maatii isaanii fi namoota ollaa isaanii tajaajilaa guddatan. Yeroo boodas umriin isaanii barnootaaf osoo hin dhaqqabiin fedhii barnootaa isaanirra buleen qabeenyaa fi jireenya mijataa maatii isaanii dhiisuun hawwii barnootaa kana dhugoomsuuf gara Kawaalachii deemuun barnoota bu'uuraa kan akka qubee lakkaa'uu irraa hanga macaafa Gi'izii dubbisuutti barachuun bara 1948tti eebbifamoo Abuna Maarqos irraa aangoo diqqonnaa fudhataniiru. Kana boodas Kawaaluma kanatti Tsooma Digwaa, Mi'iraaf, Cigoo, Galata Maaramii, Qiddaasee, Kidaanii, Zeemaa, hiikaa macaafa kakuu haaraa haala gaariin Kawaalachii keessatti barataniiru. Bara 1955ttis barsiisaa Asraata Tsiyoon irraa aangoo monoksummaa fudhatan. Itti aansuunis bara 1969ttis eebbifamoo Abuna Maqaariyoos irraa aangoo qomosummaa fudhataniiru. Kawaalachiittis gabazummaan sooraa akkasumas hojiilee adda addaan tajaajilaniiru. Bara 1964 hanga 68tti ammoo Kaatedraala Qulqulluu Sillaaseetti qiddaasee fi hojiilee adda addaan tajaajilaniiru. Bara 1968 irraa ka'uunis waggaa 3f eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Takla Hayimaanootiif itti aanaa barreessaa fi abuna qasiis ta'uun tajaajilan. Amajjii 1971ttis abbootii monoksotaa eepiskooposummaaf filataman keessaa waan turaniif sagantaa teessoon Paatriyaarkii baaseen bakka qulqulluun Paatriyaarkii akkasumas abbootiin Phaaphaasota argamanitti kadhannaan gaggeeffamuun eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Takla Hayimaanootiin aangoon eepiskooposummaa kennamuun mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hangafa Phaaphaasii Kawaalota Israa'el ta'uun muudamanii hojjechaa turuun guraandhala 24 bara 2005tti eeyyama qulqulluu Sinodoosiin Phaaphaasota 5 Paatriyaarkummaaf dhiyaatan keessaa sagalee 500 argachuun eebbifamuu fi qulqullaa'uu Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot Paatriyaarkii Jaaffaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ta'uun muudaman. Qulqullummaan isaanis guraandhala 24 bara 2017 irraa kaasee hojiilee duukaa bu'ummaa hojjetan keessaa biyya keenyaa fi addunyaa hundatti nagaan, jaalalli, tokkummaan akka jiraatuuf waraannii fi walitti bu'iinsi mana kiristaanaa akkasumas dhaabbata mootummaa fi miti mootummaa irraa akka baduuf nuffii tokko malee waggoota 13 darbaniif barsiisaa fi kadhachaa turaniiru. Ambaasaaddarootaa fi itti gaafatamtoota biyyoota adda addaatii dhufanis simachuun waajjira isaaniitti keessummeessaniiru. Isaan keessas ambaasaaddarra Jarman, bakka buutota Kaatoolikii Faransaay akkasumas hangafa Phaaphaasii Arman simataniiru. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti bakka buutota tokkummaa Kawaalotaa walanis marii taasisaniiru. Kana malees qulqullummaan isaanii yaa'iiwwan mana kiristaanaa adda addaa irratti argamuun ergaa fi qajeelfama kennaniiru. Muudama eebbifamuu hojii gaggeessaa waliigalaa Abuna Saawuroosii fi eebbifamuu barreessaa qulqulluu Sinodoosii Abuna Diyoosqoroos irratti isin warri haaraa filatamtan kun mana kiristaanaa seeraan tajaajiluuf Waaqayyoo ogummaa isiniif haa kennu jechuun ergaa dabarsaniiru. Akkasumas qulqullummaan isaanii ayyaanota gurguddoo garaagaraa irratti ergaas dabarsaa turaniiru. Kana malees caamsaa tokko bara 2017tti hangafa Phaaphaasii Kaatoolikii ta'anii kan muudaman Pooppiliyoo 14ffaaf ergaa baga gammaddanii dabarsaniiru. Ammas qulqullummaan isaanii yaa'ii caamsaa fi onkololeessaa irratti argamuun ergaa baniinsaa fi cufiinsaa dabarsaniiru. Akkasumas gamoo mana kiristaanaa sababa koriidariitiin diigamee ture
mootummaan bakka buusuun gamoo hunda galeessa ijaarsisee kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebee waliin ta'uun eebbisanii furtuu fudhachuun eebbifamoo hojii gaggeessaa waliigalaaf kennaniiru. Kana malees qulqullummaan isaanii lammiilee sababoota adda addaan lubbuun isaanii darbe jajjabeessuuf ibsa gaddaa dabarsaniiru. Dabalataanis meeshaalee qulqullaa'oo bara paatriyaarikummaa isaanii ittiin tajaajilamaa turan godaambaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaaf Kawaala Aksuumiif akkasumas bakka itti baratanii fi monokkosan Kawaala Cihiif dhaloonni akka irraa baratu yaaduun arjoomaniiru. Akkasumas qulqullummaan isaanii boqochuu dursaa muftii Hajii Umar Idris gadda itti dhagahame ibsuun sirna gaggeessaa isaanii irrattis eebbifamtoota abbootii phaaphaasootaa waliin argamaniiru. Kun seenaa fi hojiilee qulqullummaa isaanii keessaa muraasadha. Eebbi abbaa keenyaa eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot nurraa haa bulu.